Markaza kana markaza jaalatamaa fi kabajamaa kana keessatti walitti nu qabe, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedhi. Namni gadoo rabbii irraa qabdu yoo jiraatte malee, rabbii tola sitti oole, rabbii qooda bareedduu tana sii qoode, rabbiin tola hedduu sitti oole. Hedduun nama haga ammaa ima rafaa jira, hirriba du'a isaa taate rafaa jira, hirriba du'a isaa taate ajjeefne jedha rabbi. Wallaahi, hedduun nama bakka kheyrii kana haga ammaa hin agarre. Hedduun nama haga ammaa bakka tana hin garre, hin rafaa jira. Akka galgala gadi ciise, akka galgala waan badii dalage, haga ammaallee ima rafaa jira. Hin salaata hin jedhu, hin sooma hin jedhu. Ganama giddiin naa nyaadhu fi sakaasan hedduu nama garii. Osoo islaamummaa qabu bar. Osoo islaamummaa qabu ganama sa'aatii 3 4tti ka'ii naa nyaadhu kahaati jettuun, kahaati warraallee dhoysiteetuma itti kennite. Ga inni rabbii waan takka quba hin qabne. Laa ilaaha illallah. Mee rabbii qooda kana siin qoodin. Rabbii waa ifaa ati waa ifa itti fayyadami rabbii siin jedhe. Hedduu nama garii waa ifa itti fayyadama. Hedduu nama garii silkii itti fayyadama. Hedduu nama garii jiru isaattu itti fayyadama. Ka inni waa jiruu duniyaa tana irratti waan takka bu'aa takka osoo hin buufatin garanallee osoo fiigu, garanallee kal, garanallee kal, quraanallee asiin qara, markaza kana keessaa kaan seen, kaan seen, wayitti osoo hin bu'in, dalagateellee osoo galma hin gahin, osoo rabbi isa mul'isin, nama garii qooda akkana rabbitti qoode. Mee rabbii qooda kana sii qoodee markaza kanatti walitti si qabee, ka qur'aanaa boosollee eebbisiifte, teetiillee barataa jirti. Mee alhamdulillahi jedhi, tanallee qooda rabbiiti. Rabbii islaamummaa bareedduu nuu kennee, galgalallee keeyrima irratti nu ajjeese, ganamallee keeyrima irratti walitti nu deebise, mee alhamdulillahi jedhi. Wallaahi yaa gabroota rabbii, waan guddaa wahiiti niimaan rabbi nutti oole haasawinni irraan dhumatu. Qooda rabbiin nuu qoode, qooda bareedu rabbi nuu qoode. Hedduu nama garii rabbi akkam godha beeytaa? Ka islaamummaallee qabu. Ka akkam dubbatullee tolu. Ka akkam uffatullee tolu. Galgalallee badima osoo dalagu isa raffisa. Ganamallee osuma badii dalagu badin rabbi isa deebisa. Ganamallee badii isa kaasa rabbi. Ganamallee osoo galgalallee osuma badii dalagu rafee du'a xiqqoo isa ajjeesee rabbi isa kaasa badimatti nama garii. Nama garii hoo rabbi akkam godha? Galgalallee badima osoo dalagu, osoma nama hamatu, osoma duniyaa namaa hatu, osoma mana namaa jala asii achi deemu, rabbiin du'a xiqqoo isa ajjeesee, ganamallee wayita silaa inni karoorfatee inni baditti ka'a jedhu maal isaan jedha rabbiin? Yaa abbo, ati hirriba du'a sii goone jedhaan. Hirriba du'a sii goone, sii salphinni sii salphinnuma. Ati daara duniyaa tana irraa riskii fixattee jirta. Nuu wal geette jedha rabbiin. Ka innillee achii ol ka'ee ila dunyaa ebaluutu narra jira, narraa kafalaa, ebaluu ebaluu hamataa oole, ebaluu ebanuu zollomaa oole, tanuma narraa kafalaa wayi jedhaare. Inni ganama badi ka'aa fi karoorfatee rafe. Laa ilaaha illallah. Argitaniin beeytanii isin nama osoo badii dalagu daara duniyaa tana gadi dhiise? Nama wahiittu jira, hattuu gaaguraata jedhaniin. Ta galgalallee hattuu gaaguruma hatu. Yeroo mara ummata daaysite, garanallee fiigan yaa rabbi osoo jedhan. Daa'ima baasaa bulee, nama wahiitu hataa bulee karoorfatee garanallee dawwalee, wanni akkanaa hin jira, gatiilleen akkana jedhee karoorfataa bule. Walii galanii muka irraa gadi bu'ee walitti qabatee, wayita silaa inni hin gurguraaf deemu, namni tokko karatti isa dhufee, mee daa'ima kana hin laalla akkami jedhee wayita inni gaafatu, isallee kutee harka kaahee harkuma ofii muuxate. Gabroota rabbii, daara duniyaa tana gadi dhiise, achumatti hin gurgurannellee hin nyaannellee, rabbittillee tawbaa hin deebine. Nam osoo badii, wallaahi hedduu rabbi nu garsiise, ka osoo badii dalagu, ka osoo badiif deemu karatti salphate, ka mana namaa osoo cabsuuf, osoo hatuuf deemu, yookaan isallee dhayanii, kuun illee isa dhayee achi wal ajjeese, nama hedduu rabbi nu garsiise. Mee alhamdulillahi jedhi, rabbi islaamummaa bareedduu tana sii kenne. Kanaaf gabroota rabbii, gabrittii rabbii, ji'a khayrii, ji'a ulfaattuu, ji'a du'aa'iin keessa qeebalamtu, ji'a qur'aanni rabbii keessa bu'e, ji'a akkanaa tana keessa jirra. Soomni akkamitti soomni anaafatillee hin beeyna. Nurraa qeebalamtee qeebalamuu dhabdee hin beekne, garuu akkaanuu soomne, akka malee soomne, lixxee jirti. Guyyaa qiyaama malee wal argan hin jirtu, gabroota Rabbi. Nama meeqatu si biraa daara duniyaa tana gadi dhiise? Meeqa ati akkam abdattu, hiriyyaan kee ka akkam ati jaalattu, ka osoo ani rakkadhee namni kun rakkoo na baasa ati jettu? Mee ardaa kee galii laali, mee gosa tee keessa gali, rahiima kee galii laali, mee abbaaf haadha tee gali, mee obboleessa kee, obboleettii tee ka osoo ati bira jirtu daara duniyaa tana gadi dhiise, ka ati yookaa biyya namaa jiraachuu waliin ebalullee du'e siin jedhan, ebalullee du'e, ebalullee du'e. Mee ati hoo, ana hoo Rabbi maaf hambise laata jedhin. Anatu xiqqoo kheyrii wayii hin dalaganne lata, kheyrii sana haa dalagadhuu na hambise jettee laata tafakkurtee jirta? Barana mee buulee haganaa tanaan geette, tanayyuu na ficcisiisa jettee fixuu hedda laata dandeettima keetiini? Waggaa hoo itti deebi'aaf ittiin deebi'uu beeyta? Warra qara Ramadaana tarte keessa qooda jajjabaa Rabbi itti qoode, garii qooda fofokkataa Rabbi itti qoode. Kaan hiyyummaan, kaan hin duroomta, kaan hin salphatta, kaan hin ulfaatta, kaan du'a akkanaa duuta, musiiba akkanaattu sitti bu'a, haadha abbaa keettu sirraa du'a, yooka ilmaan teettu du'a, yooka sii tarti, yooka taqaraa caala sii dabarti. Ramadaana tarte keessa tarte hedduu namaa oofaa jira. Akkasumas anaaf si hoo maal taate? Halkan dheengaddaa maaltu nuu tare laata? Ammallee halkan har'aa tana, guyyaa Sanbata xiqqaa kana, gaafa halkan 23ti, Rabbi maan nutti murteessuu heda laata? Itti deebina moo ittiin deebinu? Kana beekuu qabda, gabrittii Rabbii. Wallaahi, jabaadhu, Rabbi gaafadhu. Bulii haganaa haftee tana hirribaan hin dabarsin. Mee ol ka'i, Rabbii keetitti iyyi. Yaa Rabbi, yaa Allah, mee guutuun keetu amma harka achi qabii, harka bal'isi. Ka hujii dalaydullee niyyadhu, aamin jedhi. Ka rafuu hedduullee niyyadhu, aamin jedhii rafi. Si hayyamnee jirra, hin taa'in, sin dararru. Yaa Rabbi, si kadhanne, kheyrii jiini kuni qabu guutuu isii awwala haga aakira takkattiillee nun miliiksin. Yaa Rabbi, hin dandeetta, mootii alama. Yaa Rabbi, kheyrii gurguddoo ji'a tana keessa gadi dhiifte, yaa Rabbi, nuti gabroottan teeti harkas yala qabataa jirra. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, ka namni tokko yookaan nu bira taa'ee aamin jedhaa hin jirre, yaa Rabbi, yaa Allah, adda ta'ee nama qootee dhaabannee si gaafataa jirra. Mee ijoollee tanallee guutuu isii, warra na jala taa'ullee, ka beekaallee, ka wallaalaallee, yaa Rabbi, anaa wallaalaa kana, ani wama takka hawaan beeku, wallaalaa namaati, harka maasetaa si jala qabataa jira. Yaa Rabbi, mee nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, nama akkam hedduu bar, nama garii Rabbi akkam godha, gabroota Rabbi bar. Guyyaa Leeylatul Qadrii kana jedhan taraawii allee salaatee, jamaallee yookaan ishaahii magriiballee haa ta'uu salaatee, wayita silaa kadhaa inni kadhatu, wayita silaa ol ka'ee yookaan taajida haa ta'uu, silaa inni hin deebi'aa sagantama qabu, wamaan isa tuqa Rabbi nama garii kaan yookaan hirribuma wayii itti buusa, kaan yookaan dhibdema garagaraa yookaan homa wahiitiin masjida isa hambisa, halkan san raffisaa bula Rabbi nama garii yoo kheyrii isaan fedhin. Laalimee ofirratti hin rafin, du'i guyyaa akkanaa tana, waallee dalaydu guyyaa akkanaa tana. Yaa Rabbi jedhi, Rabbii kee kadhu, wallaahi hin milkooyta. Yaa obboleettiitii, yaa jabaachuu qabda. Bulii hagattii haftee tana miidhamtullee Rabbi irratti achi herregadhu, hojii namaa dalaydullee Rabbi irratti achi hirkadhu. Ati birriin dalaydaa bar, yookaa wallaahi akka nama naxaa dalageetitti yoo Rabbi irratti herregadhu, birrii teetiin illee dalagadhu, Rabbi irratti achi herregannaan jaza argatta Rabbiin irra, gabritti Rabbi. Mee kanaaf amma, yaa Rabbi, hajaa teenna nu baas. Yaa Rabbi, yaa Allah, Rabbii kiyya, si gaafanne, mootii aalama. Situ walitti nu qabe bakka kheyrii tanatti, fedha keetiin bakka kana teen guutuu keessanuu Rabbi haa milkeessu. Barataa markaza kanaa, sheeka markaza kanaa, keessummaa markaza kana seen, aakirri du'aa'ii tee qeebalamu iznii Rabbiitiin hadha markaza kana haa ta'u. Yaa Rabbi, yaa Allah, guutuun keetu du'u heddaa bar, du'u hin hedduuf seetaa? Rabbi malee kan duune hin jiraa bar. Wallaahi, Rabbiin malee kan duune hin jiru, yaa gabrittii Rabbi, yaa gabricha Rabbi. Kullu man alayhaa faan. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ati guutuun keetuu hin duutaa, Rabbii tokkocha malee kan duune hin jiru, gabritti Rabbi. Kanaaf mee ijoollee markaza kanaa, barataa markaza kanaa, yookaan waliif haaraa taanaa yookaan haaraa ta'uu illee dhabuu dandeenya. Liinkii yoo na argan dhufa, baay'ee illee onlaayina kanarratti hin argamnu. Mee guutuu keetuu hadha Rabbi milkeessi haa galchu. Qooda hadha micattii Qur'aana buuftee jedhan tana, qooda isii qooda Rabbi sii haa qoodu. Hedduu namaa Qur'aanni dhiba, hedduu namaa hawwe Rabbi walitti namni hawwe. Osoo anillee akka intala ibaluu tana ta'e, osoo anillee akka ilma ibaluu kana ta'e, osoo akkanuma Rabbi diinii kana naa laaffise, akkanumatti Rabbi ilmii na barsiise, osoo anillee deebi'ee barsiise nama jedhetu hedduutu hawwa. Guutuu keessanuu wallahi akka urjiititti Rabbi isin haa ibsu. Barataa markaza kanaa, sheeka markaza kanaa, Rabbi ossi haa fuudhu. Anisillee hin beeku, osoo obboleettiin tiyyallaa keessa jiraatte hin beeku. Gabroota Rabbii, qooda islaamummaan nuu kennite, mee namni ummaan ati gosa kam yoo markaza kanarra dhufu, ati eessa, biyya kami, wal barannuu akkana jedhee wal gaafatu jira hin jiru.